Hawaasni tajaajila si'ataa fi qulqulluu akka argatu gochuudhaaf qaamota haqaa dandeettii beekumsaa fi naamusaan deeggaruun madditti dandeettii gaggeessummaa isaanii cimsuun murteessaa ta'uun ibsame. Leenjiin hooggantootaa fi ogeeyyota qaama haqaa kutaalee bahaa biyyattii garaagaraarraa walitti baba'aniif bulchiinsa dirree dhawaatti kenname jira. Magarsaa Diinee dabalata qaba. Leenjiin qopheessummaa mana murtii oliyyannoo bulchiinsa dirree dhawaatii fi institutii leenjii qorannoo seeraa oromiyaatiin guyyoota 4 kan kenname irratti argamuun ergaa kan dabarsan itti aantu fayyaa mana marii kabajamtuu aadde Karim Ali qaamotni sadeen seeraa qaamota seera baasu qaamota seera eeguu fi qaama seera raawwachiisu karaa madaalawaa ta'een hojii isaanii diriirsuudhaan fedhii hawaasaa guutuu keessatti hojiileen bal'aan hojjetamuu himan. Kanaanis bara 2016 irraa jalqabee sadarkaa biyyaatti haaromsaa walqixxummaa fi jijjiiramuu. Wixineewwan mana murtii hojii irra oolchaa jirra jechuun dubbatan. Soosti eeggaa kalaa taallu eeggaa wucii'u alla eeggaa asfaxxaamee hogga torbaabee alla. Qaamota sadeen seera baasu hiikuu fi raawwachiisu karaa madaalawaa ta'een hojii isaanii diriirsuudhaan fedhii hawaasaa guutuu keessatti hojiin bal'aan hojjetameeti jira. Kanaanis bara 2015 irraa jalqabee sadarkaa biyyatti hariiromsa walqixxummaa fi jijjiiramaatiin wixineewwan mana murtii hojii irra oolchaati jira. Dhaabbileen damee haqaa bulchiinsa dirree dhawaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee hooggantoota haqaa sadarkaadhaan jiran abbootiin murtii abbootiin alangaatii fi raawwachiiftoonni mana murtii leenjisuun ta'uun kan himan pirezidaantii mana murtii waliigalaa obbo Najiib Idris. Dhimmoota naamusaa fi hooggansa jijjiiramaa irratti seera kabachiisuuf dandeettii isaanii ijaaruudhaan sirna haqaa cimsuu fi itti fufinsaan hawaasaa guddisuuf akka gargaaru leenjichi kan namuu dubbatan. Itti aanaan daayireektara leenjii qorannoo seeraa Institutii Oromiyaa obbo Sultaan Abdoo akka dubbatanitti leenjifamtoonni beekumsaan ogummaanii fi naamusaan cimanii ilaalcha tajaajilummaa isaanii akka gabbatuu fi akka fooyya'uu dandeessuuf leenjichi kan qophaa'e ta'uu himan. Beekumsa qoftiin gahaa waan hin taaneef qaamonni haqaa naamusaan deeggaramoo akka qaban dubbatanii jiran. Kaayyoon isaa egaa tokko naamusa irratti kan xiyyeeffatudha. Naamusni egaa beekumsa namni beekumsa qabaachuu danda'a, ogummaa argachuu danda'a. Inni kun qofti gahaa miti. Yoo naamusaan hin qajeelfamin, naamusni yoo hin jiraatin, tajaajilli nuti kenninu haqa qabeessa ta'uu hin danda'u, uummata biratti fudhatamuu hin danda'u, bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni naamusaan yoo gahoome beekumsa isaa, dandeettii isaa, ogummaa isaa gara hojitti jijjiiree tajaajila hawaasaa kennuu danda'a waan ta'eef dhimmi naamusaa xiyyeeffannoo leenjii kanaati jechuudha. Lammaffaa irratti dhimma geggeessummaati. Geggeessummaa fi jijjiirama hoogganuu mata duree jiru jalatti egaa mootummaan kun mootummaa jijjiiramaati. Barii jijjiiramaa eegalee riifoormiiwwan garaa garaa taasifamanii turani. Keessattuummoo sirna haqaa keessatti riifoormiin adda addaa taasifamee jira. Seeronni adda addaa fooyya'anii jiru. Gurmaa'insi qaamolee adda addaa sirratee jira. Akkasumas hojmaatni garaa garaa diriiree jira waan ta'eef jijjiirama taasifamaa jiru kana hooggansa hoogganu uumuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Keessattuu qaamolee haqaa keessatti hooggansa jijjiirama hoogganuu danda'u uumaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf hooggansa mana murtii, hooggansa abbaa alangaa, hooggansa poolisii, hooggansa qaamolee haqaa kana gama liidarshippiitiin yookiin immoo gama geggeessummaatii fi jijjiirama hoogganuu jedhuun cimsuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef mata duree kanarrattis waa'ee liidarshippii yookiin waa'ee hooggansa dandeettii isaanii cimsatu akkasumas immoo ogummaa isaanii gama kanaan jiru kan jajjabeeffatan, kan cimsatan, kan gabbifatan ta'a jechuudha. Obbo Sultaan itti dabaluun gama dhimmoota haqaatiin walqabatee gaggeessaan cimaa horachuu keessatti leenjichi sirna haqaa kannuu keessatti gaggeessaa cimsuuf kan kaayyeeffate ta'uu himanii jira. Leenjichis marsaa jaaffaaf kan kennamu ta'uu qaamoleen haqaa manneen murtii fi bulchiinsaa fi hooggantoonni damee haqaa naannoo Oromiyaa, Somaalee fi kan irratti hirmaatan yoo ta'u leenjichis guyyoota 4 kan itti fufu ta'uun beekameeti jira.